Dooseen jaalalaa banamee jira. Iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa, Rabbiin mindaa keessan jannatul firdawsiin isiniif haa deebisu. Ani maqaan kiyya naa tuqaa haa ja'ama. Namni ani himachuuf dhufe haadha manaa tiyya. Haadha manaa tiyya akkaanin jaaladha. Isiinis akkaan na jaalatti. Keessattuu gama ibaadaatti haalaa amalli isii waan akkaan qalbii tiyya gammachiise irraayi. Kabajaa fi jaalalli isiin maatii tiyyaaf qabdus guddaadha. Duba maali ree wanti intala gaarii tanarraa himattu naan hin ja'inaa. Anuu waan na dhibe isiniifin himuu deema. Anaa fi jaartiin tiyya yeroo walitti qanani'uuf gara firaashaa deemnu qaama saalaa keetiin dhungachuu fedha naan jetti. Yoon ani waan isiin jettu tana dide isiinis na dura dhaabbattee dugda natti galtee rafti. Anammoo haalli kun haala ummata Yahudaati je'eetiin dide. Isiin ammoo lakkii anaa fi ati halaal wal godhannee jirraa humaa hin qabu jattee na dura dhaabbatti. Wanti kun yeroo hedduu natti deddeebi'ee jira. Waan isiin na gaafattu kana an jibbaa dhufeetiin jira. Sababaa kanaaf way bultiin teenya diigamtii je'ee waanin sodaadheef iyyannoo tiyya galmee jabduratti galmeeyfadhee gama keeysan dhufe. Murtii abbaan murtii naaf kennu obsaanin eeggadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. Maasha Allah, qophiin dhaddacha jaalalaa hedduu tokko nu gammachiise. Barumsa guddaallee irraa argataa jirra. Jazaakumullahu khairan. Maqaan kiyya Yaatu Qa'aa jedhama. Biyya Arabaa Kuweet irraa iyyachutti jira. Anii fi abbaan manaa kiyya karaa halaalaatiin nikaha godhannee bultii gammachuu jiraachutti jirra. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Abbaan manaa kiyya gaariin kun hedduu na jaalata. Anillee hedduu isa jaaladha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin nama addunyaa fi akiraatti waliin milkaa'u nu haa taasisu. Wanti gama dhaddacha kanaa na fide dhimma gabaabduu takka. Anii fi abbaan manaa kiyya gaafa dura wal fuunu waan irratti walii galle qabna. Anii fi innis biyya Arabaa keessa jiraanna. Nu lameenuu hanga humna teenyaatiin carraaqannee waan arganne walitti buusnee gama biyyaa erganna. Achi booda abbaan kiyyaa fi abbaan isaa walitti dhufanii mallaqa nuti ergannu kanaan waan tokko akka nu dalagan walii gallee sharxii tana irratti wal fuune. Eeguma wal fuunee wajji jiraachuu eegallee booda abbaan manaa kiyya kun sharxii irratti walii galle kana diigee waan anaa fi ati wajji dalagannu abbaan kee beekuu hin qabu. Waan hundaa abbaan kiyya nuuf godha. Mallaqa abbaa kiyya qofatti ergina. Abbaan kiyya waan nuuf ta'u nuuf haa godhuu naan jechuu eegale. Dubbiin isaa tun hamilee na cabsite. Mallaqa kana akkam ta'e akka argadhu anumaatu beeka. Hedduu itti dadhabee argadha. Waan ifaajee guddoodhaan argadhu kana ammoo osoo abbaan kiyya quba hin qabaatin usee erguun hedduu natti ulfaate. Mee maal naaf dhaamtan? Anaa fi isaafis waan faayidaa nuuf qabu nuuf dhaamaa. Ajaja jaarsa kiyyaa fudhee mallaqa kiyya gama abbaa isaa haa ergu moo? Wanti biroo furmaata kan nuuf gootan yoo jiraate murtii abbaa murtii obsaan eeggadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hayyee Usmaan yaada qabda fakkaatta. Iyyannoo dhaddacha jaalalaa fi gaafilee fatwaa gama Nuural Hudaa ergamurraa waan takkaan hubadhe. Mee maal hubatte? Yeroo hedduu namoota biyya Arabaa taa'anii dalagatan wanti walitti buusu dhimmuma maallaqaati. Duuba hoo maal barbaaduuf biyyaa bahan? Ee san dhugaadha. Osoo namni lama yookiin sadi sababaa maallaqaatiin wal dhabe rakkoo guddoo miti. Garuu nama hedduutu dhimma maallaqaa kanarratti wal himata. Kanaafuu kanarraa wanti hubannu namoonni hedduu mallaqaaf jecha walitti dhufan jechuudha. Ee namni maallaqaaf walitti dhufe waan barbaadu yoo arkate dugda walitti galuun waan hafan qabdu. Duuba iyyannoo iyyattuu tanaa irratti yaada akkam kennita? Ani waanin hubadhe dubbadhe dubbii abbaa murtiitiif hin dhiisa. Hayyee haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota qophii dhaddacha jaalalaa. Iyyannoon guyyaa har'aatiif qindeeffanne kanuma. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اتم أنسي قافي أرانتنا أكما دويت خدرة قافتي أبليس غيني توكو dhiiroo maaluma ja'a akki jiru obboleessi keenya rabbiin dandeettii isaatiin intala takka tagartee dhaabbanni sii teessumti sii ilaalchi sii nama gammachiiftu rabbiin naa kennee ja'a. Isiilleen duuba akkasumatti na jaalatti. Garuu irra hedduu waan hin isii tanarraa jaaladhee gammadu salaata rabbii kana hedduu jabeessiti. Yaa salaam irra fiinxee wanni gartee jaartiif irraa gammadanii tan rabbiilleen dubbatee saalihaata je'ee dubbate qaanitaate je'e tan rabbiin maqaa dhabe takkanaati haa. Yaa boo gaafaaruu isiidhaa qarxam goote Dhiiroo boodaan maaltu dhufaa maaluma fiduu jiraattaa meesumarraa dhageenya. Akkuma san duuba jaalalti isiin na jaalattu tiyyaa gadi hin jirtu. Duuba eega kanatti hafaarsitu taate maal boodaan jechuu jiraatta. Wanni niin jiru ilmi namaa waan gartee irrina hin dhabneef jecha rabbuma tokkicha ha irrina hin qabne duuba waan na dhibeen jaartuma tiyya takka na jaalatu taniin karaa cufatti irraa gammadu tana qabxiin isitti arke tana irraa hin haqee irraa isii dhoorka jedhee dadhabnaanin mi'a na karaa hiyyaaniinimi qilleensuma gubbaan isummaan isin irraa haa dhageessuufiin isinitti iyyannaa durfadhe. Maalime iyyannaan ta'e waan nama ajaa'ibsiisu haati mana kiyya yeroo cufaahu hiraata naa dhiheessitee hogga nyaanneen boodetti karaa tokkollee garan galtu. Durumaanuu if kurfeessitee jirti. Akkaan fedhinnaan tiyya naa guutamtu akkana qananiitu akkaan isi qanani'uuf. Inumaa na dura firaasha irratti illee baati. Hedduu qalbii tiyya na eeyti. Duuba rakkoon maali? Rakkoon tiyya hoggaan ol bahe siree irratti saala kee kanaan ijaallaalee dhungachuu fedhaa naan jetti. Ani ammoo gama kooti huunoo ga'ati waan tana ammallee dhiiftu kana dhiisumaan siin ja'a. Dalagaan tun dalagaa gate Yahudaa fi Nasaaraatii aaddee teenya iftu nurraa dhiisiin ja'an. Deebisaan isiidha. Laala siif hin galle dubbiin namoonni akkasii nama idduu isaaniitti halaalummaan hin jirre naafi ati jaartiidha. Jaarsaa jaartiidha. Akkana wallaaluun keenya haqaa anaan jetti duuba. Watakka illee bakka tana keessatti himmamin an halaal keeti bakka feete na arkuuf ati halaal kiyya bakkaan fedhe si arkuudhaaf. Duuba intalti tun waan hin gartee haala kana waan hin ammaan dura yeroo hedduu irratti arkuuf obsee obsee dadhabe dhiiroo waan kana rabbiin itti na qabaa waan je'amu irrattiin waan itti dhageenyaan dubbii tana duuba galmi haaraa itti godhee karaa keessan ol fudhe. Dhiiroo waan kanarratti karaa mana murtiidha akka hatattamaan ergitanii murteessaa qalbii takkaaniin gurra qoraafadhee eeggadhaa jiraa jedha obboleessi keenya. Allahu akbar. Obboleessi keenya ta duraatii manni murtii wanni siin jiru. Hogguma takka illee warreen jaalala dhugaadhaa wal jaalatan kheyrii irratti hamtuurraa wal dhoorkutti wal jaalatan kana sihaa wal yaadan rabbiin walitti haa fidu. Akkuma san akka himte sanitti wal jaalatiinsaa wajjin warreen xaa'aa ibaadaa rabbii qabu bakkuma jiran cufattuu rabbii walitti haa qabu jenna. Yaa obboleessa kiyya ta duraati jaartiin saala keessa ilaaluun inumaa ati akkas jettee gaafatte yoon isa kana afaan hin kaayyanne hin rafuuta jettu jira obboleessa kiyya. Si galaa dubbiin tussiin laalaa yoo jettu taate tagartee saala isaa afaan kaayadhu malee rafuu ani aadaan godhe jettee idduu fiitti waan akkanaa warra haasa'u jira duuba. Haa ta'u atilleen dubbii keessa waa gadi hin seenne malee haruu akkasuma ta'uun dhabdu. Ta duraati dhiiroo bakka tana halaali moo haraamii keessuma barachuuf gaafatte moo moo dubbiin sirra kuttee heddummaatte yeroo dheeraa wajjin dalagaa turte waan fedhinnaa isiin barbaadu hayyamaa turte guyyaa keessaa wallee waa dhageessee natti fakkaata. Haa ta'u walumaa galattu mirga keeti waa gaafachuudhaaf. Rabbumaatiitu waa gaafadhu siin jee fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun rabbumaa siin jaa. Duba tanaaf jecha yoon jaartii tee saala sii dhungachuun saala kee afaan kaayyachuun haraam calla yoon je diin rabbi irra nin kijibe. Culamaa illee ni dhageessi jechaan jiru kana. Yoonin haraam calla siin je jaartiin tees ilaaluun haraam calla yoon siin je Jaartiin see saala kee afaan kaayachuun haraam calla yoon siin jee diin rabbii keessa inni hin kijibe. Obboleessa kiyya ta duraati wanni beekuun qabdu atii fi jaartiin teetiis wanni saalli kun godhameef uumameef saalli sirra jiru keetii mi kajaartii teetiiti. Kajaartii teetirra jiru keeti. Ati kasii qananii ta'a. Isin keeti qananiiti. Waani wasana rabbiin waani wasana rabbiin cabsii cabsiniin waani daangaan cabsiniin walitti qanani'uudhaaf karaa isin gammachiisutti karaa rabbiin dhorke malee isinii halaalii beekadhu. Ta duraati saalli kuni kiyya jettee saalli sirra jiru kuni kiyya nattiin koottu jettee isii xaaharaan qabne heydii qabdu isitti qanani'uun sirratti haram calla. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء أجي ربي أكما سن أتتية خرا دوبا خنانين سك أنني أوفد وجدتين كرا سجرات سرت حرام چلا قل وسن خرا جارتي خيسا وسن قرتي رب إسي وسن isiilleen akkuma san fedhinnaa kee guutuudhaaf jecha ka xurii laguu qabdu dhiqattee irraanfachiiftee kan xurii laguu qabdu akka wajjin raftu si godhuun xaahara dhabuu keessi ibsuu dhabuun haraam calla isiirratti. Kanaaf jecha duuba waan kanarra alaatti wanni gartee bakka tana keessatti taniin murtii gabaabduu sii kennu bakki nuti itti qananiinu kuni khadiiraa kana keessallee rabbiin nama haa teessu nama cobxuu qabu jira. Warreen hedduu ficcaan irraan cinne warreen mudhii hedduu dhukkubdu kana keessatti karaa kanaan wanni isa keessaa dhufu kana keessatti isiin kun sababaa saala kee afaan kaayyachuutiin dhukkubni itti dhufuun mala. Akkuma san isiinis dhalaalin akkasuma cobxuu qabdi. Dhukkuba adda addaa jira. Waan saala sii keessa keessaahu saalii dhalaa hoggu takka jiidhaa waan dhabneef jaartuma tiyyaan gammachiisa jettee odoo dhungachuun sanilleen haraam callaa hin tahin wanni bakka tana jiru akkuma reefu atuutuyte. Warreen jiruun isaanii nyaataa fi dhugaatii fi bakka tana malee ibaadaan qabne in hum illaa kal an'aami bal hum adall warra rabbiin jeen santu bakka tana fayyadama. Maaliif halaalii fi haraam hin beekan shahaadaan qaban ibaadaan isaanii bakkuma tana jechuudha. Tanaaf jecha kana keessatti atilleen dhukkubni sababa dhungattuu si dhufuun ni mala. Wanni immoo isiin godhamteef bakki tuni saala lamaa waliif fidanii qananii'uudha malee funyaanii fi arrabaan dhungachuudhaa miti. Karaa tokkoon waan kana keessatti aadaa aduwwii isla rabbii ta islaamummaatti fakkaachuu hanga dandeenyutti karaa yahudaa nasaaraan deemtu kanarra fagaannee diin rabbii hordofnee nabiin keenya akkamitti warra isaanii dabalama akkami warra isaanii qanani mee hadiisuma kijibaa tokko keessattillee nabiin rabbi waan kana hoddalagee jennee haa barannu ammoo hadiisni illee daciifa haa ta'u malee arraba warra fi hadiisni daciifa arraba warra fi xuuxuun ni jira akkuma afaan wal dhungatanitti hancufa walii kennuun karaa wal gammachiisuun jaalala mul'ifachuun human qabu. Tanaaf jecha dhaamsi dhaamu waan kanarra haga dandeessutti jaartii ta'e amansiise. Talammeessaadha. Isii tanaan akka maalirraa barte silaa waan kana kajechuun qabu sii isiin eessarraa barte takkaa geeleesiirraa barte takkaa bakka nama diin hin qabne mana san dhayixee waan kana arkuudhaan mala. Tanaaf jecha isiillee hamma dandeessutti wanni kuni Gaaga'amarra nama geeyse ji'i toltuu yaadiif nasihaa Yahudatti fakkaachuun haraami jiin. Garuu ammoo ana mallee sumaan hin jaa. Daliilli tokkotti hin jiru haraami jechuun wanni jiru Yahudaa fi Nasaaratti hin fakkaatinaa nabiin keenya nuun jee alayhi salaatu wassalaam. Khaaliful Yahudi je hatta waan biraa dhiisi dhiira gartee areeda haaddu keessatti isaan gammachiisuuf isaanitti hin fakkaatina waa hunda keessattu akkasuma jechuu duuba. Tanaafuu obboleettii teenyaan wanni jennuun waan har'a adalaydu kana boruu rabbi ilmoo sii kennu intalti teetilleen abbaa mana siitiin akkas jechuudhaan mala wanni kun duuba akkumaan jee waan fokkottuudha irraa fagaadha. Ana ammallee itti deebi'ee haraam callasiin hin jenne. Karaan walti wal qananiisan hedduudhaan lafa jira duuba. Gaafin itti aantu akka jettu. Har'a immoo himataan eenyu dhiiroo? Har'a himataan isiidha har'a. Har'a himataan isiidha. Maal jetti obboleettiin teenya jara keenya? Akka jettu obboleettiin teenya tuni ani nama qubatee jiruudhaaf jiraatu biyya Kuweet keessa. Anaa fi abbaan mana kan kootii akkuma rabbiin jaallattu wal fuune. Nu lachuutu waliin Kuweet jirra. Jaarsi kan koo akkaan na jaalata akkaan hin jaaladha. Ammoo anaatu irra jaalata. Wanni rabbi kiyyarra kajeelu oduma kana addunyaarra jirru rabbiin addunyattis nu milkeessee warra akhirattis wajjin akkana jaarsaa jaartii ta'u rabbiin waa godhu jette. Anilleen aamiin si wajjin ja'a addee teenya. Duuba eega dubbiin bakka tana geesse insha Allah arraan tana waan himu waan hamtuu himuu hin deemtu obboleettiin teenya. Lakki waan himnu hamtuu dubbachuu hin deemu wahuma gartee jiruu ilmoo namaa jaarsaa jaartii jidduutti qilleensa seenee bultii qabbaneessu takkaahuu booroysu kanarraa jaarsa hankoo amansiisuu dura dhaabbadhee isa dubbachuu qaanfadhee innummaan isinirraa gurra isaatiin haa dhaga'u. Akka waan anan tahini gaafadhee wanni kuni si tahuun dhabdu inni itti haa dhaqu. Ittuma haa dhaqqabu. Yoon afaan kiyyaa hin jee hedduu wal jaalanna na mufachuutu malaa jette. Mee maalii isin aaddee teenyu dubbiin san duuba. Naafi abbaan mana kan koo biyya namaa jira yaa abbaa mana kiyyaa. Biyyi Arabaa kun jijjiiramaa deemti. Mi'ati illeen hojjedhu anis ni hojjedha. Waan hojjennu kana walitti finnee abbootii lamaan keenya silkii itti goonee abbaa kiyyaa fi keetiis akkasitti waa takka kan hojjetan. Hoteela banuu tahuu, mana tahuu, dachii tahuu maalini kun nu harkaa bada akkasitti isaan waan waa hojjetanii jechuutti wal taane jettee duuba. Kanumarratti duuba bultii jaarrannee gaa akkuma duraan wal taanetti eega gartee bultii haadha manaa abbaa manaa waliin jennee gammachuudhaan waan kana itti fufnee waa waliin qabnee maallaqa waliif fiduu malee humaa nuun hafin abbaan mana kan kootii fuula guuruu eegale. Maaliif? Bara akkinaan jiru gaafa dura fuudhaan duratti wajjin haasofnee waan akkana akkana goona waliin jenne suni dogongoraanin siin maallaqa hoggaa walitti qabne abbootii teenya lamaa walitti finne isaan haa bakka buufannuun jee dubbiin san hin taane. Akkam malee waa hundinuu karaa abbaa kiyyaatiin ta'uudha qabdi. Bakka tanatti duuba bakaa kan natti bu'e. Akkuma isinuu beeytanitti rakkoon rakkoo olii ta shamarranii akkaataa maallaqa kana nuti itti finnu numaatu beeka. Dhuga isinumaa beeka. Gandi isin daladan nin beeka ganda Arabaati. Ummata rahmata hin qabne ka maqaa islaamummaa himatu ka gurra islaamaallee balleeysee intala tanaa nyaadhu dhugii hin beeyne. Dadhabdee gattaa hin beeyne. Odoo tana dalaydu san godhi. Odoo kana gootuu kana godhi. Kana yoo goote maa goota san godhi. Jechuudhaan taaba keessan isin beeyna. Rabbi isin haa gargaaru. Duuba hoo horii kiyya kaniin akkana itti laffa'e kana waan ganamatti wal taane kana abbaa kan koo kana dhale dhooysee akkamittiin karaa abbaa isaatti erga yoo boru wal dinne horiin kiyya kun akkana dhabama haqaan achi qabu kana abbaan kiyya naan beeku akkamiin ta'a jechuun jiruu natti golgolooytee khiyaanaa inni narra dalage tana Akkamumatti furmaanni naa dhufuu danda'a eegaa miicee micciiree itti rafee ilaaleen boodatti aha karaan nama baasu ka walitti hin dubbanne qilleensa gubbaan kuunoo labsii nuuraluudaa isa haa dhaqqabu jechuu irratti muradhee galmeetiyyaa karaan keessan ergadhe na dhaqqaba. Isaafillee toltu yaada anillee waan himu kana keessa dogongora yoonte anaafillee yaada isaafillee yaada akka duniyaa fi akhiratti illee milkooynu akka isinilleen akhiraa isaa hin bannee jetti obboleettiin teenyetu. Yaa Allah yaa Rabbi guddina keetiin warreen beera isaanii kaa'inu kana yaa Rabbi isaan qajeelchi. Yaa Rabbi faagarra deebisi. Ka horii bira kaayattu horii hanganan agarre kaju. Horii hangana malee hanganan agarre ju. Kagartee waan daleeddini qabdaanii fa if dandahi kaju. Kagartee na gaafattu malee hin sadaqatiin khayriin dalgiin masgiidan jaarin yoo waa sadaqattee kennite. Inumaa bargoo waan darsii tokko tokko ka haadha teellee yoo gargaarte iznii kiyyaan maletti ani sahiiqe kajuu jira. Intaluma hurkaa sii dalagatu. Yaa Rabbi warra kanaa cufa dandeettii teetiin qaceelchi. Yoo qaceeltumaan tolle intala san yaa Rabbi bootaa laalee fi bakka gaarii isii buusi. Ta duraatii obboleetti dhaamsiniin sii dhaamu mataa keetiif. Akkuma san namtichi kun isaa dhaga'u khiyaanaan haraam calla waan ganamatti wal tahan nama kaa'inuun haraam haraam haraam. ربي أكيد حديث القدسي خيست أنا ثالث الشريكين ما لم يخن أحدهم الآخر لا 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 نما لما خولته سدين سان ساني أنا وأنا رد والتان وأنا إسان لمن توكو توكو جنينين أنا وجمان جرا برخا هوري ساني خيست umrii isaanii dheereessuu keessatti jaalala idduu isaanii jabeessuu keessatti walumaan jira. Gaafa tokkoon isaanii tokko gane isaan jidduu fuudhe bultiin jara sanii ni diigamti. Akka rabbeef. Lammeessa ati immoo yaata rabbiin obsa kenneefi isarratti hin bobbahin wanni inni si dhaamu jarjaruu dhabu. Waa takka illee tarkaanfii hin fudhatin odoo isan gaafanneen duratti gatteessisi obboleessanaa ati kana wal dhufne. Si jala deemee warra keessan hin dhayi na buttee nan fuune heeraa seera aadaatiin na fuute akka rabbiin jaalatutti. Wanni ganamatti wal taane waliin carraaqqannee waan kana abbootii teenyatti ergannee haanuu dalagan jenne. Laal jenne wanni if duuba si deebisee maali jiiti gattaa'i aaraan maletti lolaan maletti laal kokkoflaa taphachaa shaayii isaa buusaa wayillee kanatti sawaan qurumsanii jiraami afaan isaa kaayaadhaa kofalchiisaa gaafadhu. Hin mul'ifatin hin aarinis. Lolla keessa isaa kana gartee gaafiidhaan akkuma ati jette haa taatu yoo kana taane hoo yoo kana taane hoo rakkoon maaltu jira achi boodaan dubbiin siif ifti duuba. Obboleessi kiyya ati gartee kajaartii teetii garagalee waan ganamatti wal taate jecha rabbii keetii dhageeffadhu yaa ayyuhal ladiina amanu awfuu bil uquud laal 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 yoo rabbii tokkichatti amantanii Muhammad ergaa isaatti amantanii qullaa boruu fuula rabbii dhaabbanna amantanii laal laal qabriin seenatti ka amantan taatan waan ganamatti wal taatan guutaa jira rabbi. Waan ganama wajjiin taate guutuun dirqama sirratti. Ammoo sii fi isaafis wanni hin dhaamu. Akkana waan naa mul'atutti waan kana horii kana abbootii teessan lamaan lachuu dhiisa. Dhaggeeffadhu. Abbaan talaa haadha intala isaa kaa'inee as garre. Wallaahi afaan siitiin gaafattee marraa hanganatti ergeetiin arra boru hunaan jaa maallaqa kana nyaate waaniin godhu wallaaleetiin abbaa kiyya kana abaare sun haraami jettee ta gaafattu jira. Haadhaas agarre ayyootiyya ilmana dhiiraatii wajjin umrii ta'e fixini waan qabdu ganamaan natti ergi toora 170,000 haadhatti ergitee ka abbaan isii quban qabne taballeessitees agarre. Abbaa gurbaadhaa ka arraa boru jee inni eeggatu abbaa rakkoo jirra teenyaafuu jennee waan sawwa hin godhanne kajuus agarre. Kana keessa maaltu dhufa? Haadhaa fi abbaa wal jibbuu wal muuruu gurri isaanii ala bahuu dhufa. Kanaaf jecha isin lachuu rabbi sodaadhaa nama tokko kan atiis intaltitti amantu kan gurbaanis itti amanu godhadha. Ammoo abbootii teessaniin wahii gartee laal intaltinis abbaa isiitiin abbaa mana kiyyaatii wajjii wal taanee waa godhanne Nama kana wajji waan san gartee bira dhaaphuuti ijaan nuu laala laalan jecha gaariidhaan inninis abbaadhaan isinin ta'abnu jenneetiin laalee nama sablaa tokko gartee waan kana keessattis muuxannoo qabu sanaa ta'uu jenneetiin akkasin nama san godhanne abbaa kiyya kunoo waan gartee du'aa illee kanaa si erge waan san naa quba qabaan huma jiillaan. Siil addaan hin dhaabin riskii ilaa gargaarsa kee didiqqeessi hin gurguddisin sabo hoggu takkaas laal marxoo hoggu takkaas qamiisa hoggu takkaas sa'aa hoggu takkaas jawwaala waan adda addaas ergaa akka gartee qalbii isaa sitti hin cabne isin lachuu gara lachuuti. Karaa kanaan duuba namtichi isin filattan suni odoo aanaa haran talaatis hara gurbaatis hin tahin namuma rabbi sodaatu amaanaa jabeessa horii kanatti haa hin haajamu horii keenya jechuu beektan godhaadha. Yaada keessan bakkaan gahadha. Karaa kanaan iddoo keessanitti illee nagayaatu uumama. Karaa warreen keessanitti illee nagayaa uumama. Tasadeessaadha. Yoo isin kan biyya Kuweet keessa jiraattan taata waliin. Namni biyya san dhaqu heeraa seera qaba. Waliin deema. Walumaan biyya dhaqaa nama isiniin ta'u gattaa wajjin haasawaa godha. Takka. Ta lammi sadeessaati. Ta afreessaa. Waliin deemaa bakka ambaasiin Itoophiyaa jirutti. Dubbiin tun jabduudhaa qabadha. Waliin dhaqaa nama wakkalattan san. Laallal dubbii tana jabeessa. Wakaalaa bakka buufannaa isiniif katabdi safaaraan. Kun heera beekame. Waraqaa san duuba nama wakkalatan saniif ergaa orjinaala isaa ergaa suuraa isin lachuu fudhadha yoo tokko isin lamaan keessaa aakhiramallee isin jala deemtee bakkaan geesse yoo inni aakhiramallee yoo isin aakhiramte isaa bakkaan geeya haqa haqa isaa kana barbaaduudhaaf. Wanni kun daandii bareedduu bareedduu nama meeqaan waan kana milkaawe karaa kanaan waan keessan hojiirra oolfadhaa rabbiin akka irra caalu isin haa filu wal kaa'inuurraa fagaadhaa iddoo keessanii gammachuun haa jiraattu borullee warra fuula rabbii wal himannaami gammachuudhaan akkanatti fuula rabbii dhaabbatu isin haa godhu meeqa gaafii akkanaa tan namni bu'aarraa arkatuun hamma walitti deebinu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.